calanqoof aanoleen baane gumaan keenya ka arraas ajjeesutti jiran qaroo keenya kanu jechaa jirru nagaa wajji teenya numaatu qubsiise mureef lafa teenya duydaa isin qabdi oromiyaan teenya wanni isin qooyse aannan sa'aa keenya ormo qoma summii kajaanii naftanya yoomuu hin dagadhu awwaa'ee salaalee ummata keenya irratti raawwatan waan malee osoo hijaa qabnu calanqoof aanolee arraas gocha biraa gubbaan naddabale isaanumaaf jala ka'arra nu qale oromiyaa keessa lagaaf baddaggalee ooyiruun babbareedduun tasaaniitiin mallee eega wajji jiraachuun isaanittiin tolle maal qaba saba koo yoo wal keessaa galle qeerroo fi abboota haadha teenyaaf joollee qaqqalamaa jiran ummanni salaalee rakkoo oromoodhaa ani nu sulaalee wajjumaan jiraadhee wajji du'u malee ummata oromootiif haa taanu sagalee jiraannus wajjiin yoo duunes wal faana salaaleen tuqamtee